xiyyaara Itoophiyaa Booyiing torba torbaa tamii torba keessatti argamna. Ka'umsa keenya bifa xiyyaara idil addunyaa boolee Itoophiyaadha. Kaane karaa Yuunaayitid Arab Imireets Duubaayitti imalaa jira. Imala keenyan Duubaayi geenyetii jirra. Duubaa ergaa geenye immoo iddoon dhimma keenyaa Abu Daabiidha. OBN sagalee uummataati bakka hundatti argama Abu Daabii geenyetti jirra asitti immoo bara haaraa bara 2015 sababeeffachuudhaan sagantaa bashannana addaa hawaasa keenya kan as jiru waliin ta'uudhaan isin biraan gahuuf jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya Abu Daabii geenyetti jirra yeroo ammaan kanatti immoo hoteela Dastii Taanii jedhamutti hawaasni keenya kan magaala kana keessa jiraatu galma kana keessatti nu eegatii jira. Isaanis sagantaa bashannana garaagaraa qopheessiniirraa jechaatii jiru. Maarree dhangaa isaan asitti nuuf qopheessan kana walumaan taaneeti kan dhandhamu. Hanga xumuraatti nu waliin turaa isiniin jenna. Ayyaanni kan quufaa gabbinaa kan badhaadhinaa hunda keessaniif hunda keenya yaa ta'u isiniin jenna. Nu faana tura. Daa'imman guddaa galatoomfannaa horaa bulaa nuuf guddadhaa jennaan kabajamtoota daawwattoota keenya. Sagantaan keenya kan haala kana fakkaatu kun eegaleetii jira. Sagantaalee bashannanaa hedduudha kan jiru. Maarree hanga xumuraatti akka nu faana turtan kabajaan kan isin affeerru. Itoophiyaan kaa bakkee hundatti nagaa akkasumas kadhannaadhaan kan eegalamu. Itti aansuudhaan immoo abbootiin amantaa garana dhufuudhaan akka ergaa nuuf dabarsan akka nuuf eebbisan isaan affeera. Baga rabbii nagaadhaan waggaa haaraadhaan isin ga'ee biyya keenyas rabbii nagaadhaan baga haadhaan ga'ee ammas immoo rabbi biyya keenya nagaa haa taasisu hin kadhanna. Ammas nama keenya uummata biyya keenyaa biyya keenya bitaa mirgarraa bahaaf dhiyaarraa hundumaa rabbi nagaa haa taasisu. 2015 በተለይ በዚህ በተባበሩት አረብ ኤምሬትስ ያለን የሀገራችን ህዝቦች በሙሉ አንዳችን ለሌላችን መልካም የምናደርግበት ክፋት የሚዋጥበት ለሌሎች መነሳት ምክንያት የምንሆንበት በእያለንበት እያንዳንዳችን መልካምን ብናደርግ በዙሪያችን ያሉት ሁሉ ደስታቸው እንዲጨምር ክፋት እንዲዋጥ በእኔና በእናንተ ዘንድ የመልካምነት ዓመት እንዲሆን ጸሎትና ባርኮቴ ነው። እግዚአብሔር በቤታችሁ ደስታን ይጨምርላችሁ፣ መውጣት መግባታችሁን ከክፋት ይሰውርላችሁ። እግዚአብሔር ሆይ ለትውልደ ኢትዮጵያውያን ለዓለም ሁሉ የሰላም የበረከት የረድኤት የፍቅር የአንድነት የስምምነት የመስማማት የመደማመጥ የመግባባት የመተማመን እንታደርግልን ቅዱስ ፈቃድ ይሁንልን። በገገሰን በገገኝ አያኒ በረሃራ ዩናይትድ አረብ ኤምሬትስ አቡ ዳቢ ተሃለ ከነፈካቱን ከበጃቲ ጅራ ለሚለን ኬኛ አስጅረን ሃላሆ አቴን ኛቻ ዱጋቲ ከነ ከበጃቲ ጅረኒ ንትሲ ሳምብረቲ አርገሙዳን ሃለ ከነፈካቱን ደበርሳቲ ጅራ እቲ አንሱዳን ኢሞ ዩናይትድ አረብ ኤምሬትስቲ አምባሳደር ኢትዮጵያ ሱሌማን ደደፎን ሃሳ ኤርጋ በገገሰኒ ኑፍ ደበርሱ ገርሞሳንቲ ጨና ንፋን አትሯስ ልንጀን ቆሞዋን ለሚወን ኢትዮጵያ ሁንዱኑ ከአማሲ ተርገምተን ከሱሞን ከነለ በጋ ወጋ ሞፋ ወጋ ደርብ ድርባ ጅሩከነ ከኩማ ለማፍ ኩዳፉሪራ
gara kuma lamaaf kudha shaniitti rabbi nagaan isin ceesise isin geesse jedha. Bara darbi kana keessa biyyi keenya waa hedduu keessummeessiteetti injifannoo gugurdaa akkasumas rakkoowwan ulfaataa keessa darbiteetti. Injifannoo waan arganne keessa hidha laga Abbayyaa oduu nutti iyyan oduu luka nu harkisan oduu gufuu nu jala kaayan oduu diina nutti wabbaasan kana hundaa keessa darbine bishaan marsaa sadaffaa qabuudha. Injifannoo guddaadha. Amma ijaarsi kun persentii 90 akka ga'u gooneerra jeneetireen lammaffaallee akka humna burqisisu goonee har'a giriidii keessa galuu danda'eera. Sadarkaa ofirra deebisuu hin dandeenye irra geenyeerra. Injifannoo guddaa. Haa ta'u malee waraanni wayyaane nutti bante harka lamaa marsaa lamaa ofirraa qolannee yoo kana geen dhufu jennee nagaaf carraa kennuuf jennee ji'a jaha dura dhukaasa kophaa keenna uduu jarraa walii hin galin dhukaasa kophaa keenna dhaabuu dandeenyeerra. Humni ittisaa keenna akka hin dhukaafne isaan dhukaasanis akka hin dhukaafne jennee dhukaasa dhaabnee ture. Haa ta'u mootuu hin taane ji'a jaha duuba carraa nagaaf kenname kana hunda irra deemuudhaan irra darbuudhaan harka nagaa diriirsine ciniinuudhaan torbaan lama dura waraana marfaa sadaffaa weeraara marsaa sadaffaa karaa qobbootiin nutti banan raayya keessaa. Waraana dhumaa isiin Itoophiyaa diigdee biyya kana diigdee biyya malee ummata biyya hin qabne ummata biyya irraa diigamne godhuuf kaatisan ka awwaala biyya kennaa irratti isiin biyya ofii guddittii ijaarachuuf eebjootu san eebjuu goone injifannoon amma sadarkaa kanarra jira. Kanaafuu warri isaan bobbaasanii diinni keenya ka alaa hundi isaanii amma isaan badii irraa baraaruuf tumsa guddaa irra jiran ejjennoo adda addaa baasuudhaan qoqqobbii adda addaan dura kaa'uudhaan waan adda addaa ittiin sodaachisuudhaaf sochii guddaa godhaa jiran. Maaltu mirkanaa'e amma ciminna keenya malee jabinna keenya malee tokkummaa keenya malee injifachuun akka hin dandeenyee fi namni biraa kan nu dhaabatu wabii nuu ta'u akka hin jirre kan mirkaneessuu dandeenye. Kanaafuu lammiiwwan Itoophiyaa hundinuu sabummaan, amantaan, ilaalchaan, sanyummaan uduu waliin qoodin uduu diinaa fi mijaa'in tokko taanee biyya keenna injifannoon akka ceetu godhuudhaan bara haaraa kana bara injifannoo, bara misooma, bara tokkummaa, bara cimina, bara nagaa akka nu ta'u godhuuf wajji dhaabachuu nu barbaachisa. Tokkummaan keenya haa lalisu injifannoon teenna ulfaadhaa bara haaraa isin haa ta'u. Yeah.
kabajamtoota daawwattoota keenya kunoo ka hawaasa keenya Abu Dhabii jiru waliin ayyaana haala kanaani kan kabajaati jirru isaanis nyaataa dhugaati kan asitti waliin dabarsaati jiran gamtaadhani amma keessummaatu na bira jira mee isaan waliin turtii taasisna baga geesse baga walumaanuu keenya mee maqaa keenya jedhu sannaytan jedhama as Abu Dhabii jirra mee jireenyi biyya kanaa magaalaa kanaa mee akkamii Abu Dhabii keessa jireenyi magaalicha baay'ee gaariidha warratti beekuuf warra yaa hojjaadha waan dhumneef hin hojjenna rabbiif haa tolu waan gaariirra jirra hin bareeda mee garaagarummaan ayyaana asittii fi waliin taatanii hiriyoota keessan waliin kan kabajaati jirtu kan biyyaa fi kan asii mee garaagarummaan isaa akkana hambiyyaa fi anasii garaagarummaan isaa hambiyyaa maatii faana biyya faana aadaa keenya faana anasii garuu kan adda godhu biyyoormaa waan ta'eef hawwiidhaan wal argina kanaaf jaalala baay'ee qaba natti fakkaatan nasii maaliif wal hawwina akka biyyaatti yeroo hunda waliin agarru waan ta'eef jechaadha. Warreen biyya jiran firoottan hiriyoota keessanis ergaa baga geessanii dabarsuu dandeessa. Maatii kiyyaafis biyya koofis hundaaf baga ittiin geessanii ayyaana haaraa bara gammachuu bara badhaadhinaa bara fayyinaa bara nageenyi baay'eetu nuufaa ta'u. Tolee galatoomii fayyaa ta'eeyyaatis baga geesse siin jenna. Galatooma isin illee bagattiin siin ga'e waan isin argadheef baay'een gammade. Tolee kabajamtoota daawwattoota keenya kaa OBN sagalee uummataati bakkee hundatti argama hawaasa keenya kan Abu Dhabii jiru kana waliinis haala kana fakkaatuun ayyaana kabajaati jirra amma sagantaa baay'eetu jira dhangaa isaan nuuf qopheessanii nu faana turaa siin jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya ammas irra deebi'uudhaan baga bara haaraa nagaa hangeessan isiniin jenna qophiin keenya ammas akkuma itti fufetti jira haasa keenya as jiru waliin ammas gaafi deebiiwwan garaagaraa akkamiin akka yaa'an akka kabajaati jiran isin biraan gahaa jirra ammas na biratti argamu mee walaa barru. Garaan kun uko. Mee haalli kabaja ayyaanaa biyya kanatti mee maal fakkaata? Haalli kabaja ayyaanaa akkuma agartan kana namatti tola. Kanama kennaa wal arguu kennaa dhugamanne. Ayyaanni akkamiin? Ayyaanni bareessaa duraan dursee mootiyyuu lammiilee Itoophiyaa hundumaanuu kan biyya keessa jiran kan biyya alaa jiran hundumaanuu baga bara 2015 ittiin isiniin ga'e jechuun hin barbaada. Tansi immoo ayyaanni bareedaadha biyya keessas jiraachuu baadhu carraa kan argadhe namoota hedduudha kan carraa kanaan hin argatini bakka haarawaa kanatti darbuu fi
asittis argame mootu yu lammii kiyya wajjin saba kiyya wajjin dabarsu baay'eetti gammadeera. Namoota bagattiin singee jechuu barbaaddume? Namoota itti bagattiin singee jechuun barbaadu alhamdulillah haadhaaf abbaa koo carraa lubbuun jiraachuu argatanii hanga ammaatti naa jiran alhamdulillah isaaniin bagattiin singee jedhaan isaan argamnaan kan argame itti aansee lammii Itoophiyaa hundumaa Oromoof Oromiyaa lammiilee Itoophiyaa kan biyya keessa jiran biyya alaa jiran kamuu bagattiin singee jedhaa. Tole baga geessa maqaa keessan eenyu jedhame? Baga walumaan geenye maqaan kiyya Saadiq Abdallaa Umar jedhama. Mee kabajni ayyaana bara haaraa asitti mee maal fakkaata? Akkaataa kamiin mee kan isin kabajan kan biyyaatiin wal bira qabdanii yoo ilaaltan? Kabajni ayyaana bara haarawaa hedduu namatti tola. Waggaa waggaan akkuma biyyi keenya kabaju biyya jiraannu kana keessatti biyya Yuunaayitid Arab Emireet naannoo Abu Dhabi magaalaa Abu Dhabiitti waggaa waggaan hin kabajna. Garuu kabajni bara duraanii irraa adda ta'e kabajni barana baay'ee namatti tola. Yeroo kabajnu hamilee gaariin kabajne barri 2015 bara kabajaa ka jaalalaa ka guddinnaa ka jijjiiramaa akka nuu ta'u hawwuudhaan hamilee guutuun kabajnee bareedaa bara gaarii akka nuu ta'u hawwina. Mee namoota bagattiin singahan jechuun barbaadduun mee carraa nama sadiif siif kenneera? Dura dursa walumaa gala uummata Itoophiyaa guutuun bara 2015 nagaan geettan jedha. Itti aansee haadha tiyyaa Nabilee Huseen, obboleessa kiyya Abdul Kariim Abdallaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya Abdul Naasir Harooti kan na biratti argaman amma lotarii bittaadhaan walqabatee yeroo ammaa sagantaan tureetii jira. Mee waa'ee lotarii kanaa maal fakkaataa kan jedhu odeeffannoo guutuu isaanii nu biraan ga'u karuma isaaniitti isin dabarsaa dursa baga geessanii isiniin jedheera. Baga waliin nuu geennee jennaan illeen akkuma argitan kana haala bareedaan bara haarawaa 2015 baga siniin ga'ee baga waliin nuun ga'ee jedhaan illee irra deebi'ee waa'ee akkuma argitan sanii waa'ee lotoriin kunii
yero jalqaba fi miti amma duras wa madalaga turre hawasni kenna ka budabi kun yero baye yero hawasni kenna stehe biite nessi gargar sabar badutti dadurman hawasa abatu dugadu bachuf yero ma hunda huwa kesattu amata sadin dabran kana kesatti hala biite n kesa dabrte on hundi kenani beina yero gargar sabar badam hundumanu dadurman hawasa jirra jede birmas yechuda kanumafu amma hali lottery tifinde kunillen karamin hawasni ke karasal patin karasal patini wal gargaru dande ne kayidu ratti karor fanne lottery kana jalqabsi kawyam tota dawat tota kenya finfinira kane as abu dhabi genye saganta bashannan adda simbran ka ture jirra demo somi awu maragu jedama mutis kopi kenya harra kanan golamne jirra magala abu dhabi kesa iddo garagara de imne kan isin agarsunta kan harra kanuman golamne ra horabula fayata isin jen
sitting here.